Kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo akkam nagaa keessanii fayyaadha. Nageenyi keessan bakkuma jirutti isin haa ga'u jechaa kunneen qabadee dhufee haala biyya keessa jiru kana keessatti waqtii wal bira qabnee gisee ilaallu waan nu fayyadaa fi waan nu fayyadne waan nu baasaa fi waan nu baafne namni nama adda baafatee beekuun barbaachisaadha. Garuu laayifii illee takka seenee hin beeku har'a ammoo seenuu na dirqisiifamee waan ta'eef dhiifama wajjin wanni isiniin jechaa jiru. Uummanni Amaaraa nurratti dalagu jira. Uummanni Amaaraa gartee sanyii teenna hambisuun deemu akka durii mataa nu muruuf harka nu muruuf deema. Akkuma beekamu gisee tokko yoo viidiyoo tokko jala seentanii ilaaltanii jirtan ta'ee ani wallaahi waa hedduun asirratti arguu jira. Waa'ee isaan akka madiraawutti gartee akka gartee namni nama hin goone asirratti nu godhu jiranii. Mootummaan waraana jedhee asii bobbaasee gara isaatiif fannoo bobbaasee fannoo warri fannoodhaan qabamee fixamaa jiru. Ilmaan Dabuubi keessa jira, Oromoonis keessa jira, Sumaaleenis keessa jirti. Sabni sabab labsamni hundinuu waraana keessa jira waan ta'e. Kan waraana keessa jiru kana keessaa yoo ati Dabuub taate si gabbuusanii, yoo ati Oromoo taate achumatti mataa sirraa muranii, makiinaa sirra baasanii. Wanni kun waan addunyaa irratti namni nama hin goone nu godhutti jiranii. Yaa uummata keenya, yaa uummata keenya dammaqaa. Uummanni isin keenya jettanii lafarra teessan irra keettanii ofirraa walumaan bacaqettanii taa'uu jirtan kuni akkami? Maal isinii godhu jira? Isinirra waa godhu jira moo isiniif waa godhu jira moo maal isinii godhu jira? Yaa uummata hin walaalina, hin dogongorina. Uummata kana ofirraa baasaa please. Uummata kana ofirraa baasaa. Uummanni kun isin fixuu deema. Lafaa isin dhabamsiisuu deema. Oromiyaa keessatti lafa teessan irra taa'ee isinirra dalagu jira. Fannoo sana eenyu ka ijaarsise? Ka ijaaru jiru eenyu? Ka bira dhaabbatu jiru eenyu? Isin quban qabdan. Uummanni lafa jalaa waliin dalagu jira. Oromoo maal taataniisa? Oromoo tiimitmaatii isii guutuu isii Amaara Oromiyaa keessa jirtu tana guutuu akka Oromiyaa keessaa ba'u godhuu dadhabdanii qeerroo isiniin jedhan qeerroo jechuun maali? Abdii sabaa ilma dardara ka lafaa dhufu jiru jechuudha. Ka eenyummaa ofii beeku, ka sabboonummaa ofii beeku, ka onnee ofii qabu, ka irree ofii qabu. Yoo amma nama ofirraa dhowwuu hin dandeenye namni yoo si faccise facciftee garsiifta. Namni yoo si tuqe tuqxee garsiifta. Kabajaan ati deemtuun tun si hin fayyaddu. Kanaafuu akka ofirraa baastan uummata kana. Hadaraa Amaaraa akka ofirraa baastan naannoo inni jiru guutuu naannoo kutaa 11 Oromiyaan qabdu keessaa Amaarri tokko akka isin keessatti hin argamne. Dachee Oromiyaa gadhiisee wagguu inni ba'e kabajaatu isinii mala, kabajaatu isinii dhufa, kabajaatu isinii kennama. Mootummaan kunis kabajaa isinii kenna. Isin kadhata, jaarsummaadhaan isin dhufe isin kadhata. Kabajaatu isinii dhufa. Isin mootummaan nu dha'u jira, Amaaraan nu dha'u jira, maaliin nu dha'u jira? No! Isintu uf dha'u jira. Uummata maal taatan? Uummata hin gabroominaa please. Uummata karaa mirgittii qabdan kana fayyadama. Uummanni Oromoo nama takka maqaa Oromoo laate takka takkatti habbaa takkatti bilik isaan dura baatee hin dhiisan. Hin dhiisan. Isin garuu saba isaanii Oromiyaa keessa baachiftanii qabeenya isaanii Oromiyaa keessa baachiftanii walitti qabdanii achi bira taa'uu jirtan maal isin hoo? Ni sodaattanii? Yaa Oromoo uummata lubbuu hin qabne, uummata onnee hin qabne, uummata homaa hin beekne, uummata dayyuusa. Dayyuusa isin. Isin dayyuusa. Haqa tantee irratti ni iyyattaa. Haraama hin qabdu sun. Haqa tanteeti. Lafa tantee irraa iyyuu baasuun haqa. Diina lafa tantee irraa baasuun haqa. Diina kan kee ka aduwii kan kee ka namni si yaadu jiru ka mataa sirraa muru jiru ka harka si ciru jiru ka mataa sirraa muree si garsiisu jiru lafa tantee irra keetteetiin namni kun miskiina jettee afaan waliin dhaanta. Maal taatan yaa Oromoo? Heeboo uummata 60,000,000 isiniin ja'an 60 keessan boolla haa seenu. Maa 10,000,000 nuun taane 10,000,000 waan firii qabu maaliif nuun taane? Maal nu fayyada jaldeessi? Baay'eetiif jaldeessaayyuu gudheerreen jaldeessaaf homaa hin baane. Baay'inni maal nu fayyada? Isaa balakkaa'uun maal nu fayyada? Miliyoona gas ta'uun maal nu fayyada? Wanni nama fayyadu gosa xiqqoo barakaa qabdu, tokkummaa qabdu, wal dhageettii qabdu, yaada qabdu, beekumsa qabdu, onnee qabdu. Yoo waraana illee dhaban onnee qabaachuun dirqama. Waan sirraa fedhan irraa. Wanni kun hundi takkaffaa irratti argamti. 60,000,000 lakkooftu kana 60,000,000 dhiisi 5,000,000 taane maal nu fayyada 60,000,000 duwwaa lakkaa'uun maal nu fayyada? Baay'ina lakkaa'uun maal nu fayyada? Zeeroo guddisuun maal nu fayyada? Dalagaa guddisuu malee beekumsa guddisuu, onnee qabaachuu, sabbii qabaachuu, fayyaa qabaachuu, yaada guutuun uummata tokkummaadhaan wal jala hiriiru yoo qabaatte qofa kasi fayyadu malee baay'inaa miti. Baay'inni keessa wamaa nuun fayyadne kasaaraa nuuf fidu jira. 60 keessa wamaa nuun fayyadne kasaaraa malee. 60,000,000 jettanii 60,000,000 maal nu ba'u jira? Maal ba'a? Yoo isin wal facaaftan malee kasaaraa malee maali? Kun garana haasaa, kun garana deema, kun garana deema, kun garana wama haasa'u wama dhiisuu gargar hin beekne. Uummata akka loonii tokko ta'a. Guyyaa boruus ittuma himan, har'as ittuma himan. Awwa loonuu tokko ta'anii wal jala yaa'an. Wayi maal taatan uummata? Uummata kasaaramaa, uummata fokkataa, uummata dabeettii, uummata luyna, uummata baxaraan, uummata tokkummaa hin qabne, uummata onnee keessa waa gadi hin qaban, uummata hafuura odeessuu malee waan oduu malee dalagaa waan takka hin garsiifne, uummata hafuura guddatu, uummata ofumaa wal kijibu, uummata ofumaa wal garnaqu, ufuma walumaa walii gadi wal facaasu. Faayidaan isinirraa arganne maali? Isiniin qaanfannaayyuu maal taatan yaa uummata? Uummanni saba xiqqaa ta'e saba tokkummaa qabu, saba wanni takka yoo isaan keessaa baate isaan malee namni quban hin qabne, saba hicciitii ofii dhoffatu, saba onnee ofii qabu, saba gartee xiqqaa tokkummaa dhageettii beekumsa hayyummaa onnummaa waliin qabu. San feena malee nu sabattii gartee wal faffacaaftu, ta ufumaa deemtee wal kijibdu, ta ganda kana yoo deemtu ganda kanatti waa odeessitu, ta deemtee nama gurgurattu, miskiina haasahaa fi wama isiin haasoftu, wama wal kijibdu, wama walirraa odeessitu malee waan takka hin qabne. Maali isin Oromoo isin hin jedhan kutaa 11 qabdan. Nu ebalu goota warra ebaluuti, goota warra ebaluu, goota warra ebaluu, goonni sun dalagaa dabarse. Goonni sun dalagee gootummaa isaa agarsiisee ittiin dhaadachuu jirtan. Isinii bara isinitti dabarse. Isin amma ka gootummaa san irraa dhaaruu qabu. Maali faayidaan teessan? Gootummaa durii san lakkaa'uudha. Gootuwwan seenaa ofii dabarsanii dabran. Isinis seenaa teessan dabarsuu qabdan. Uummata yaa uummata yaa uummata akka loonii walitti kadhatan. Yaa uummata tokko ta'a jedhanii walitti kadhatan. Uummata gandaa. Uummata ganda malee waan biraa haasa'uu hin dandeenye. Uummata Amaara ofirraa kaasuu hin dandeenye. Uummata Amaarri mataa isaa muree walumaan rafee taa'u jiru. Uummata jazbaa, uummata rifan, uummata harree, uummata gowwaa, uummata dabruura, uummata jazbaa dayyuusa, uummata salbataa. Wallaahi ani dhugaa isiniin jedha. Anis wamaa hin baane isinuma keessa jira. Ofii goota isiniin jechuutti hin jiru. Anis dabeessuma akka keessanii. Garuu isin luyna. Luyna luyna luynaa oliiti. Saba kamuu keessaa luyni isin. Saba kamuu keessaa macarrashaan isin. Saba kamuu keessaa dabeeytiin isin. Saba kamuu keessaa namni waa odeessuuf namni hafuura guddatu isin. Mee nuu miti jedha. Wanni sun waan nu qabnu kalaas homa nu qabnu. Yaaboo dhiira jechuun dhiira hafuura guddatuu miti, dhiira waa odeessituu miti, dhiira dalagaadhaan agarsiiftu. Ta osoo Amaarri ganda keessatti morma sirraa muru, osoo ollaa kee jiru mataa ollaan morma sirraa muru, osoo ganda kee keessa jiru ganda keetti morma sirraa muru. Dhukkee si kaasu jiru, ganda lafarraa si buqqisu jiru, Oromiyaa guutuu fudhachuuf si deemu. Kaati ammoo waliin qubattee Oromiyaa keessa hojjeteettu. Maal jechuudha akkanti? Sodaattu. Uummata sodaata. Uummata dayyuusa. Uummata jazbaa. Qeerroo isiniin jedhan qeerroo meeti qara. Nyaattee dhuddee bultee ka'uu malee wal kijibdee waa qoqqocachuu malee. Tun abaahoodha, tun mootummaadha, tun maaliidha, tun maaliidha. Deemtee jirtu tana waa odeessitee waa funaanatu malee. Ani kanuma malee eegee afaan baree waan kana takka Oromoo waan takka fooyyessite homaa hin garreen. Waan ajaa'ibaa. Maali yaaboo saba miliyoona haganaa siin jaan aboo. Miliyoona haganaati miliyoona jinni miliyoona keessanii. Maali isin miliyoonummaan keenya maal nu fayyada? 60,000,000 ta'uun maal nu fayyada? Faayidaa gaanii? 1 taatee yoo tokkummaa qabaatte si fayyada. 1 taatee yoo onnee qabaatte si fayyada. 1 taatee yoo beekumsa qabaatte si fayyada. Miliyoon takka taatee haqqilii qabaatte si fayyada. Miliyoon takka taatee barakaa qabaatte si fayyada. Baashee ati lakkooftu tana dharaaf dhugaa walitti qabdee ati lakkooftu 60,000,000 hojjettu tana maali nu fayyada? Faayidaa gaani. Faayidaa asirraa argatte ni jira. Baay'inni kan kee faayidaa mee 60,000,000 dhiisi 100,000,000 ta'ame miliyoona ta'ame maal faayidaan keessa waluma odeessuu malee waluma kijibuu malee waluma gartee wal saaxiluu malee waluma ofumaa wal rukutuu malee gandumaa wal baasuu malee ani balu angosa tan angosa maalii jettee tanuma malee mee waan biraa dhiirummaa ta'e himi dhiirummaa ta'e tanaa olii na himi mee ganda keessaa achi bahi ganda keessaa achi bahi yaaboo dhiira ati nama dhiiraati deemaa dhalaan qabsaa jechuutti hin jiru ani ilmi dhiiraa ganda keessaa achi baha onlaayinuma kanarraa walitti wacuu ganduma keessa walitti wacuu angosa ebaluuti angosa ebaluu annaannoo akkasii annaannoo warra gootaa annaannoo warra maalii mee kanuma malee hojii tan ta'e himi yaaboo kanaa miti kasi madaalu kanaa miti kasi madaalu saba kan kee kasirra dalagu jiru nama kan kee irra akka dalagu jiru kana irra dalagime mee tokkummaadhaan uummata kana irra kaasi mee tokkummaadhaan uummata kana of keessaa baasi yaaboo dhumattani yaaboo wallaahi ani waan dhufaa jiru kana ilmi namaa tokko waan dhufaa jiru fagootti namarraa arga yaaboo tuffii keessanii ka silaa saba keenyatti achi keessa jiran silaa Oromiyaa keessa jiran nu akkana nama goonu silaa jechuu qabdi fannoon sun ka akkas hin jedhin tuffii teessaniif waan isiin nama godhuu jirtu silaa agarte yaaboo gurra hin qabdu warra gurra dhoqqee mataa hin qabdu warra mataa dhoqqee warra haqliin dhoqqee warra onneen duwwaa warra dabeetti yaaboo nama qaanfachiisan isinirraa dhalachuunu jiruu gaani jiruu akkamiiti mee laayifii akkamiiti tun haga yoomii namni diinni nu dhaa haga yoomii diinni nu tuqa haga yoomii diinni morma nurraa mura haga yoomii tokkummaa taana haga yoomiitti nu gorsan isa maali uummata yaa uummata baxaraan yaa uummata ganda malee gartee warra saba isaatiif dalaguuf hin beekne yaa boon wallaahi tokko ta'a yaa Oromoo tokko ta'a please Oromoo tokko ta'a yaa boo namni akka loonii kanatti isin hin kadhatini loonuu tokko ta'anii wal jala yaana jaldeessinuu tokko ta'ee wal jala deema. Yaa uummata baay'inni keenya homaan nu fayyadu kan nu fayyadu tokkummaa tokko ta'a please.